Itoophiyaa keessatti dhaaboliin siyaasaa karaa nagaan filannoon sochoona jedhan dirreen siyaasaa biyyattii keessatti dhaaba siyaasaa aangoo mootummaa of harkaa qabuun dhuunfatamuu himatu. Akka dhaabileen siyaasaa mormitootaa jedhanitti waajjiraaleen isaanii cufamu, miseensonnii fi hooggantoonni akkasumas deeggartoonni isaanii hidhamu ajjeefamuu fa'a himatu. Mootummaan immoo gama isaatiin dhaaboliin siyaasaa mormituu jedhamuun alatti ajandaa ittiin qabsa'anillee hin qaban, tokkummaa hin qaban, biyya kanas gara tokkummaatti fiduu hin danda'anii dhaabni aangoo mootummaa of harkaa qabu dhaabbilee mormitootaa kanneen filannoon hin mo'anneef iyyuu aangoo qooduun isaa hagam akka dirree siyaasaa bal'iseeruuf agarsiiftuudha jechuun irra deddeebbiin dubbata. Dhaaba Koongiraansii Federaalistii Oromootti sabquunnamtii deeggartoota idil addunyaa kan ta'anii fi as biyya Ameerikaa kan jiraatan Dr. Darajjee Hawaas dirreen siyaasaa Itoophiyaa keessaa dhiphachuun waan gaaffiif dhiyaatu miti jedhanii hooggantoota dhaaba isaanii dabalatee kanneen dhaaba biroollee manneen hidhaa keessa jiraachuu dubbachuun jalqabu. Gaafuma filannoodhaa qophii godhaa jedhame san kaafaa'oo dhiibuun waajjira kaafaa'oo dhibba caalaa cufuun sadii malee kan akka jiran hunda isaanii cufuun hooggantoota hidhaa keessa Jawaar fa'aa. Babakkalaa Garbaa fa'a, Baddajanee Xaafaa, Bohamzaa Boranaa, Kaafaa'oo Kobaa miti warra Abaawootis baay'ee nama lama sadii malee hidhamanii Charmaalichis akkuma manatti hafu godhamee manatti hafan godhamee akkasitti deddeebi'ee ture. Ammas akkuma beektu ta'arrallee warri Abaawoo hooggannoon isaanii baay'een isaanii mana hidhaa keessa jiru jechaadha. Karaa amma Kaafaa'ootitti amma kunoo Babakkalaan koluu gaafachaa jiru kan jette kan biyyattiin kara nagaatiin isaaf qabsaa'uu hin danda'amne immoo kan jedhu gaafii kana tukaa. Ammaayyuu amma namni obbo Faqaaduu jedhamu naqqamte irraa waggaa tokko hin darbaa butamee fudhatame hidhaa keessa jira hin jiru kan beeku hin jiru. Paartichaa fi Seentiraal Komitee Miseensa itti gaafatamaa waajjira naqqamteeti. Rakkoon mootummaan oofaa jiru kun amma biyyattii dubbii dhaxamaa guddaa keessa. Kan lola Tigraay hin beektaa, kan Amaaraa, kan Oromoo keessa jiru wanneen hin beektaa. Kana hunda kan deebe aangoo monopoliidhaan qabadhee warri karaa nagaatiinis ta'u maalis ta'u qabsaa'u balleesseen itti deema kan jedhuudhaan kan dhufeedha. Obbo Saadiq Aadam miseensa mana maree bakka bu'oota uummataa Itoophiyaa kan ta'anii fi achuma mana maree bakka bu'oota uummataa keessattis miseensa koree dhaabbii walquunnamtii dantaa alaa fi nageenyaati. Dhimma kanarratti yaada isaanii nuuf kennaniin dirreen siyaasaa dhiphateera kan nu jechisiisu ulaagaan argisiisu Itoophiyaa keessa hin jiru jechuun ulaagaawwan jedhan sana ibsuun eegalu. Paartiin siyaasaa tokko miseensa horachuu yoo danda'e, waajjira banachuu yoo danda'e, uummatatti dhiyaatee uummata dammeeffachuu danda'e, duula na filadhaa gochuu irratti yoo daangaan irra hin jiraanne kana gochuu kan danda'u taate miidiyaatti fayyadamee miidiyaa kan hawaasaatiis ta'uu mala, meenistiriimingis ta'uus mala kanatti yoo fayyadamuu kan danda'u taate kuni dirreen siyaasaa sirrii ta'uusaa waan agarsiisu. Dhimmoonni amma kaase kun qabatamaadhaan biyyattii kana keessatti ni jira moo hin jiru jee achi deebisee yoo laalu dirreen siyaasaa dhimmoota kanaan madaalaman ni jiru. Garuu rakkoon kan jiru rakkoo gama biraati an kannatti mul'atu. Maalinni rakkoon gara biraa jiru sun inni isinitti mul'atu kun? Tokkoffaa paartiileen morkattoota biyyattii kana keessatti socho'aa jiran dirree siyaasaa bal'achuu kana hiika isaanitti kannaniitu tokkoffaa rakkoo qaba. Dirreen siyaasaa kan bal'atuuf inni jalqabaa faayidaa uummataatiif. Uummanni carraa paartii tokkorraa tokko filachuu akka qabaatu gochuudhaafi dogoggorri paartiilee morkattootaa asirraa qaba. Lammaffaa yaada ammayyaa'aa yaada uummanni jaalatu yeroo yeroon burqisiisaa deemu irratti rakkoo guddaa keessa jiru. Dimokiraasiin keessoo isaanii baay'ee dadhabina qaba. Ani xiinxalli nan qabu haala kanaan obboleessa koo. Akki isaan himatanitti akka filannoo irratti hin hirmaanne kan nu taasise mootummaadha. Inni tokkoffaa waajjiraalee keenya iddoo hedduutti nu jalaa cufe. Inni lammaffaa immoo hooggantoota keenya dabalate miseensota keenya nu jalaa hidhee jedhu. Fakkeenyaaf akka paartilee Oromootti kan Koongiraansii Federaalaa Oromoo fudhachuutti dandeenya
Hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo hanga ammaayyuu manaidhaa keessa kanneen jiran jiru. Kana mootummaatu diree siyaasaa keessaa nu baasuuf kana nurratti hojjete jechuutiin himatu kana. Akkamittiin ilaaltan kana? Biyyattii tana keessatti paartiilee siyaasaa baay'eetu jira. Hanga paartii jahatamaanatti fakkaata amma kan sochiirra jiran kan biyyoolessaas ta'e kan sabaan hundaa'e kan naannooleedhaa. Maaliif paartiiwwan tokkoof lama qofarratti xiyyeeffata mootummaan jettee gaafiisitti uuma. Paartiiwwan 70-60 jiran keessaa paartii tokkoof lamarratti sababatti xiyyeeffatu qabaa laata jettee waan shakkiisitti uumu jira. Namni yakka keessa hojjete paartii siyaasaa kamiyyuu taanaan ni hidhama. Kanaafuu of danda'anii of jijjiiranii yeroo yeroodhaan muuxachaa deemuu dadhabuurraa kan ka'een wanni mootummaa ta'uu dadhabneef waan mootummaan balbala nutti cufee fi biiroolee teenya nu jalaa cufee fi miseensa keenya nu jalaa hidhee jaanii dadhabbiidhuma isaanii dhoyfachuudhaaf waan akkanaa walirra tuuruu kan jiru natti fakkaata yoolla. Obbo Nageessaa Oddoo duraan miseensa Koongireesii Federaalistii Oromoo kan turanii fi erga Itoophiyaa keessatti jijjiiramni siyaasaa dhufe jedhame aangawa mootummaa ta'anii kan turan yeroo ammaa biyya Ameerikaa kan jiraatan haalli qabsoo siyaasa biyya keessaa gara qabsoo hidhannoo meeshaa waraanaatti kan jijjiirame fakkaata jechuun jalqabu. Haalli siyaasa Itoophiyaa haala rakkisaa keessa galee jira jechuun dhuguma. Qabsoon biyya san keessa godhamu qabsoo siyaasaa caalaa qabsoo hidhannootitti jijjiirame. Haala kana keessatti warra karaa nagayaatiin yookaan seera qabeessaan wanni jedhu haalli karaan itti dhiphatanatti fakkaata. Walumaa galatti haalli Itoophiyaa keessaa keessuma gama dimokiraasiitiin wanti jiru sadarkaa abdii kutachuu irra gaameera. An abdii sadarkaa abdii kutachuu geera jedhee hin amanu. Istiil konfliktiin kun yoo fakkeenyaaf wal dubbatanii gara tokkotti ka dhumu taate amma Tigraay atleast araarri bu'ee jira. Ka hidhattoota biraa waliin wal dubbatamee yoo gara tokkotti ka dhufu teete fakkeenya marii biyyoolessaa hunda galeessa jedhu tokko hin godhana jedha. Marii san keessa piroosesii akkasiitiin biyyi kun gara nagayaatitti deemuu dandeetti yoo nageenya dhufe immoo gaafiin demokiraasii bara dheeraa turee jira. Yeroo hundaa fedhiin illeen guddaa jira. Garasitti tarkaanfachuu hin danda'ama jedhee amana. Akka yaada Obbo Saadiqitti Itoophiyaa keessatti dimokiraasiif waan abdii nama kutachiisu hin jiru. Garuu dhaabbilee siyaasaa irraa tarsiimoo isaanii jijjiiratanii qabsaa'utu irraa eegamaa jechuun ibsu. Hirmaannaa paartiilee siyaasaatii fi uummataatii fi siivik soosaayitiin gaafa irratti hirmaate dimokiraasiin keenya kan gabbachaa deemu kan jedhuun abdii qaba malee karaa abdii kutachuutti kan na oofu natti hin fakkaatu. Keessattiin waan dimokiraasiin dhiphateef karaa lolaatti asaayilamii biyyoota adda addaa irra deemanii kadhachuu fi gaafachuu waan dimokiraasiin nutti dhiphatee fi kan jedhu kun ani namni uummataaf niin qabsaa'aa jiru bara hanga aarsaa lubbuutti kafalaa deemaa miti bara hedduu. Maaliif kana obsanii kana keessatti tarsiimoo baafatanii uummata ijaaranii maaliif socho'uu dadhaban kan jedhu malee gaafiin kan ta'uu qabu dimokiraasii irratti sababa godhachuun. Ani waan nama baasus natti fakkaasu wanni abdii nama kuchachiisaas yeroo ammaan jiru. Keessummoota koo Dr. Darajjii Hawaas, Obbo Nageessaa Oddoo fi Obbo Saadiq Adam guddaan galateeffadha. Qophii diree dimokiraasii har'aaf qindeeffanne asuma irratti goolabna.